السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شما هركفوني كم جرتو في مكان كنن شان الفخاس مسنج رتن وتن إيجانا جيني كنن بكجرتان هم لا تسمعوا كابو تلقا هرتم كنن برونتا كنن خنرا تقولي تبني جرا إيجا برونتا كنن خنرا كيساتين حالا باسبور إيميل كيساني كن دعاتن إثنين كجرا نيتن سكرسا هم أتمر فيديو خنات دابا جرا نفان ترا كنن جل كبار شان الفخاس مسنج هرتن برونو نكنن شان كنن سبسكرايب ورا فيديو كنن خنات وتجو جرا تلاي غورا hiriyootan keessan ibsa qodaa gaaffii fayyadan koomanta irratti nuuf kataba egaa hordofan keessachuudha iimeelii paaswoord iimeelii keessanii kan dagatan argachuudhaaf googil kiroomii keessanii galtu isa kana irra ni galtu sana booda jechuudha gubbaa kana jechuudha gubbaa kana irratti piroofaayilii keessanii argattu yookiin ammoo tuqaa sana kana irratti al tokkoof ni cuqaaftu sana booda deebitanii siitiingis iddoo jettoonatti al tokkoof ni cuqaaftu sana booda paaspoort iddoo jirkanatti deebitanii cuqaaftu sana booda jechuudha iimeela keessan asirraa ni argattu jechuudha iimeela bilbila keessan irraa qabdan sana asirraa ni argattu al tokkoof deebitanii irratti ni cuqaaftu sana booda erga irratti cuqaaftanii booda mallattoo akka ijaa kanarratti al tokkoof deebitanii tan haayidii paaspoortii afoo jirtu kana jechuudha mallattoo akka ijaa kanarratti al tokkoof deebitanii ni cuqaaftu sana booda fingerprinti yookiin ammoo ishaaraa harkaa yookiin ammoo paatarnii yookiin ammoo paaspoortii bilbila keessaniin cufatan sana ni guutuu jechuudha fakkeenyaaf nama paatarniidhaan guuta sana booda deebitanii as jala kanarraa kontiinuu ni jettuuni sana booda jechuudha akkanatti paaspoortiin keessan yookiin ammoo iimeeliin paaspoortiin iimeela keessanii haala kanatti olisiniif baa yookiin ammoo haala kanatti argattu jechuudha egaa hordofan keessachuudha paaspoortii iimeela keessanii kan dagattan haala kanaan argachuu dandeettu viidiyoo kana hordofaati yookiin ammoo daawwadhaati irraa baradha akkasuma hiriyoota keessanii qodaa gaaffii fi yaada qabdan koomantii irratti nuuf kataba waan daawwataniif ammoo galatooma yeroo gaarii nuuf haa ta'u.